jala hiyyaadayin ishee ofin aarsin dhubu. Tole qultu ko. Siya tokko dubbachuu hin danda'a makii deeqa tokkotti. Qoya kana fudhatu. Isin jaljalina commenti kennatu. Qoya na isin injere Marqos. Ishee qultu waan isin injere dhageette. Ishi bakka galatoom achi isin injere. Ishi bakka. Yaada namoota hin dhagayini gasti kaani kaan irra yoo si waaman hin dhaqini ati waan namoonni jedhan yaadota namoonni jedhan kennin wallahi ati intala kenna nuti obboleewwan kee hangafaatiif abbaa keeti malee warri asirra jiru kun hundi isaa warra umriin sirra guguddati waa takkana jalaa yaaddain ishi namoonni yaada itichuu akkana qabatan qofa dubbadha hinka yaadiin bakka ishee lubbuutti jaalannaa nuti waltaanee jirra ammallee hayaa tole ani waan keessa galee tokkitti ana gargaaru dadhabdanii yeroo akkasitti wal nyaatanu kaniif malee waa biraamti dhiifamu bakka uumaan balleessine akkami nagaa jirta isheen hud nagaadha baga jiraatte inni guddaan ati tokko waan itti dhaga'amu of jejjuu qabda turte maaliif beektaa waan ati keessa dabarte waan dhiirri keessan keessa dabarte bar utuu beettee yeroo kana maal sitti dhaga'amu qaba beektaa jalqaba dursite abbaan barbaade waan barbaade haasa'u olaantummaan gootummaa sitti dhaga'amu qaba takka jedhe lammaffaa immoo maatii biyyata kan bilbil asumatti nuyin finnaa waan jiru akkuma asiliin jedhee waan tokko bakka nu qabnu hundumtuu kana dattaa wal loluu fi dhimma keetii akka taragaaggooftuuf malee gaaf sana viidiyoo ilaalaan turan dhugaa kana kara keetiin dhufu ati nurraa qabi noo jechuunii qabdaadha anga wanti miciyyoo mataa naannessaa jiru waan namni dhufee miciyyoo kanatti qarshii gaafatu waan ta'eef maalitti baaste maalitti kennite jedhiitii nurraa qabi nuti rakkoo jiru kamiyyuu akka oromootti ofii keenya dhabnullee oromoo waa qabu oromoo nama gargaaruu danda'utu nu jala jira nama gurguddaatu as keessa jira asliinis nasriinis namni as keessa jiru hundiyyuu nama dhageettii qabu namni isa dhagaa deeggarsa miciyyoodhaaf barbaachisu tasgabboofne miciyyoon kan isin barbaaddu maal psychological treatmentiidha tiriit kan nu gochuu dandeenyu immoo nu warri asirra jirru waa'ee si dubbachaa jirru yoo walii galle miciyyoon tasgabboofti nu walii galleerraa qarshii nuti irratti wal dhabne hin jiru qarshiin sirra jiru hin jiru idaan namni ittiin si himatu hin jiru nutis wal lolaan jirru jennee yoo nuti waliin dubbanne miciyyoon nagaa ta'uu dandeessi ergasii booda rakkoo mucaa kana kan furamuu danda'u furuu fi dandeenya ati immoo itti gaafatamummaa nuu fudhadhu nuu rakkadhu yoo baay'ate torban tokkooti miciyyoo wajjin rakkadhu akka taatetti tiriit godhi rakkoon humnaa olii yoo si qunname makiittimi nasriittimi asliittimi iluun faan jiru ibsaan faan jiru mubaarikis miira isa asirratti walitti buune sana keessaa ba'i jecha of qabi obsiitii hanga miciyyoon kufrumaata argattutti nu deeggariidha kanuma siin jenna nuyi waa godha mucayyoo amma isinii fide jedha akka isin walii galtanii isheen gargaaruu barbaaddan yaada babbareedaadhaan mi'atti sammuun isin fiuzin taane akkas godhaati mucayyoon sakanni jettee yoo taa'uu dandeesse ani rakkoo keessaa fi miyyoo fi maakin walitti haasawni nuti miyyootti haasawnu namni kaan hin barbaachisu biroo fayyada asumarratti waadaa seenanii fi abshirsi waliin jirra waan jedhu namni beektaa hamilee barbaada abshirsi waliin jirra maal jedhu hamilee itti godha keessaan namni hunduu abbaan fedhe bilbilee dubbisee jajjabeessuu danda'a rakkoo hin qabu. yaa maaki hogganni fide dubbisiini wallaggeeffadha eebbisaa ka'usiif kanna hogganni fide dubbisiini wanni biraan jirtu warri asirratti banaa kaameeraa mee nu garsiisa akkam godhutti jirtan akkan cufne maarree jedhanii miyyoos miira keessa galchitanii ifiifis ajjira teessanii sheera biraa xaxxan wallaahi gar tokkollee dhugaa barbaadaa yaatan rabshaaf yaatan kana sammuu teessanitti hima dhageessanii haga arqaas isin eegaan jirtan haga kalee liibintu cufaatis isin eegaan jirtan rakkoon qabu fidi anu yuutuuta amma dhiisaa ammaan dubbii bakka hin fida ayyee hin tuuta tasgabbee fidi ayyee meecarra daqiiqaa lama baay'ee haasaa kanallee baay'eessu miciyyoon haa dhuftee dubbattu dura isinii fayyana carraa okay ani carraan kiyya sanii wal qabataa yoo dhuftu Ima dhaggeeffattu. Ishi kottay. Achoo eebbisaa kiyya qaba. Kun asli si dubbisaa jira asli naasota.
Barbaadu. Oromoo mukana iyyuu barbaadu nuti naannoo. Qoftu akkam nagaa Nagaa. fayyaa obboleettii koo akkam jirta? Nagaa. Hin aarinii jireenyuma biyya lafaattu mokkortii qabaa. Su'uudiin biyyi Su'uudii kun akkanuma anuyyuu waggaa 8 achi ture yeroo 12 baararra qabameetiin hin deebi'e. Gaafa caammaa dhabee miila duwwaa jiddaan keessatti hidhamee boolee Itoophiyaatti na darbanii biyyatti dhukkubsadhee kiniini 60 naayyantu jira. Dhukkubni isaan bara na bu'ee si galee ka warri kennan beeyne ka bilbila warra kennan qabne waan ittiin galu dhabee dhugaa rabbi jechuun waan atara rakkateef miti si galee. Su'uudii kana keessa abbama rabbiin laaffiseef malee ka lubbuu dhabu jira. Obboleessa kiyya xiqqaan si fakkaatu achi keessatti dhabee si galee anuu tara 12 deebi'ee hifadhee siin haaraan baane biyyi Su'uudii keessatti namni rakkachuun du'uun fannifamuun beelayuun damoota dhoggatamuun fooqirraa darbatamuun siin tokko hin jedhamne si galee an dhugaa rabbi obboleessa kiyya tiru achitti dhabe. Obboleessa abbeeraa kiyya achi dhabe ijoollee meeqa achi dhabamaa oolaa jechuudha akka dhuunfatti si galee kanaafi jalqaba irratti baga rabbi lubbuu keessi oolche obboleettii koo ati obboleettii tiyyaa intala si geettu qabaa intala tiyyaa si galee miti waan ati barbaadden si bira dhaabbannaa iqaamaa si hojjisiifnaa taaksii homa waan ijoolleen kafalettu kanallee osoo namni tokko sin gaafanne nu sirraa kafalaa na jalaa hin aarinii dhiqadhu nyaadhu waan argattee yoo rakkoon garagaraa ka jiraatu taate rakkoon tokko hin jiru fooloo sii deebiseera silkii kiyyallee sii ergaa anillee sii dubbisa makilleen si haa dubbiftu wanni ati yaaddu tokko hin jiru waraqaa akka poolisiin sin qabne iqaamaa sii tolchisiifna birrii baay'ee xiqqoodhana siin sobutti hin jiru asliidhaan kasi dubbisaa jiru kuni waadadha nama baay'ee si dhageeffataara qeerroleen hiriyyaa kennaa hawwileen obboleettii teenna akkuma kee kana tarroo namaa walloltee Dubaayitti rakkoo meeqa keessa dartee sagalee taanee fi Su'uudii dhayxee amma achitti mana dalagaa qabdii. Ijoollee mana san keessa jiran keessa haati mana sanii nama rakkoo meeqa biyya Dubaayitti argee cinqame biyya namaa keessatti cinqamuun siin haarawan baane homo ijoollee Oromoo obboleewwan kee kaleessa mudataa turetu har'a si mudatee sitti hin dhagayamin baga rabbi lubbuu keessi oolche ofitti illee hin aarini. Lubbuu kiyyallee obbaasa maalmaan hin jedhani ati obboleettii kenna intala kennaati si galee nuti sirra guguddaadha obboleettii qofa osoo hin taane ilmoo kennaati si galee waa takka akka abbaa keetiif haadha kee biraa baatetti dubartii as jala jirtu koppilinki sheer gootu sii boottu kana akka haadha keetitti ilaali akka obboleewwan kee hangafaatti ilaali nu warra dhiiraan mootu akka obboleessa kee hangafaatiif akka abbaa keetti nu laali. Waa takka hin yaaddayini yoo rakkoon jiraate ana lakkoofsa kiyya keessan si erga anallee dubbisii ijoollee sitti dhiyaata warra duraan beeksanillee dubbisii ati tasgabbaayi waan hunda nutu sirraa cufa ati dhiqachuu dibachuu qofa gaafa wayyoofteetiin hin jettee waraqaan keessii tole dalagaa sii taatu sii barbaadanii seentaa na jalaa hin yaaddayina ishee of hin aarsin dhubbu tolee qubtuu koo. Si'a tokko dubbachuun danda'a makii deeqaa tokkotti. Qoya kanaa fudhattu. Isin jaljalina koomentii kennitu qoya naa isin hin jedhe Maarqos. Ishii qubtu waan isin jedhe dhageette. Eshi bakka galatooma achi isin hin jaalladha. Eshi bakka. Yaada namoota hin dhagayini gasti kaanii kaan irrallee yoo si waaman hin dhaqini ati waan namoonni jedhan yaadota namoonni jedhan kennin wallaahi ati intala kenna nuti obboleewwan kee hangafaatiif abbaa keeti malee warri asirra jiru kun hundi isaa warra umriin sirra guguddati waa takka na jalaa yaaddain ishii namoonni yaada itichuu akkana qabaatan qofa dubbadha. Hinka yaadiin bakka ishee lubbuutti jaalannaa nuti waltaanee jirra ammallee hayaa tole. Ani waan sirra keessa galee tokkitti anaa gargaaruu dadhabdanii yeroo akkasitti wal nyaattanu kaniif malee waa biraamti dhiifamu. Bakka uumaan balleessine. Qoftu akkamiin nagaa jirta? Baga jiraatte inni guddaan ati tokko waan itti dhaga'amu of jejjuu qabda turte. Maaliif beektaa waan ati keessa dabarte waan dhiirri keessan dabarte bar. Utuu beektee yeroo kana maal sitti dhaga'amu qaba beektaa jalqaba dursite abbaan barbaade waan barbaade haasa'u olaantummaan gootummaa sitti dhaga'amu qaba takka jedhe. Lammaffaa immoo maatii biyyatti akkam bilbille. Asumatti
nuyin finna waan jiru akkuma asiliin jedhee waan tokko bakka nu qabnu hundumtuu kana adda taa'ee wal loluu fi dhimma keetii akka itti targaaggooftuuf malee. Gaaf sana viidiyoo ilaalaan turan. Dhugaa rabbi jabduu akka taate yeroo namichi albee fudhatee sitti fiigu ati koo dura dhaabattee ittiin mormaa turte. Utuu namichi sittuu taate illee akka ati ofirratti himne nan beekan. Maaliif jabduudhati? Kun sitti dhagahamuu qaba jalqaba. Olaantummaas sitti dhagahamuu qaba. Gaafa olaantummaaf konfiidensii sitti dhagahamu immoo hawaasi gurguddaan kun namoota as keessa jiran namoota gurguddaan kun sitti haasaanii akkana jabaadhu si wajjin jira jechuun immoo waan guddaa ta'uusaa beeki. Dhugaan si jedha. Kanaaf kana booddee bakka waan akka yaadda'ini hundi keenya yoo wal bira jirraa waliin mari'annee si bira dhaabbannaa ati obboleettii keenyaa nus obboleettii keetii nama tokkorraa yaadan fudhatin nama tokkotti illee naasayin maatii biyyaatti illee bilbilin hin dhiphisin waan jiru asumatti xumurraa ishee akkasii jabaadhu si waliin jirraan jedhan karaa koo galatoomii foololleetii godheraa fooloon naa deebisii ati laakii namoota gurguddaa si wajjin jira yaaddeen jechuun barbaada galatoomi. Laakii. Oo si jaalanna bireetuuti yaumaa yaadin. Amma mashallah umur irratti. Bakki araba raayyuu nabaaftanii kaatanii sababa koo wal nyaattanii jechuu barbaadetti dhiifama ishii dhiifama naa godhaa Olkay taa'e bakka olkay taa'e lubbuutiyaa olkay taa'e. Amma umur irratti faayinaali alhamdulillah mataa idhaan rageenne kana olillee hin dheeressinu obboleettii teenna quuftuu abshirii sitti hin dhagahamini yaada hundaa asliinuu dubbatee jira kana ol baay'eetti dabaluullee barbaachisaadhaa miti ati namni hundinuyyuu si miidhuu namni barbaadu hin jiru si qarqaaruma haa ta'u malee akkanatti goona akkana haa ta'u irratti malee namni hundinuu waanuma gaarii yaadaniiti warras jirullee ta'e warras hin jirrellee jechaadha. Garuu hoo baay'ina namaa kana keessa yaadni namaallee akkasuma garagara waan ta'eef waan tokkorra walii galuun dadhabamee hanga maatillee akka yaaddoftu akka cinqabdu ta'e malee miidhaa fi wanti hamaan as keessa hin jiru. Amma garuu alhamdulillah nu hunduu walii gallee jirra. Yaada gaarii irratti illee walii galanii jiranii qaamaan warruma amma bira jirtu Dr. Hawwiidhaa fi qeerroo bira turta. Nutis jara kana tari'atuu hin beektu ta'uu danda'a. Nuti ammoo ni beeyna itti amannallee nama gaariidhallee nama amannullee rakkoon tokkollee jara biraa jirtutti wanti sirra ga'u hin jiru. An dhugaa sitti hima warroota nama Saa'udiillee dhaqee qaamaanillee nama hedduu argee jira. Wallaahi ijoollee tana itti amana rakkoon tokkollee wanti sirra ga'u hin jiru hanga jara bira jirtutti. Siigalee akka mana kan keetiitti murtaa'aa ta'ii firii ta'ii uma tokkollee rakkoon jara bira sirra ga'u hin jiru. Nageenyi kan keellee eeggamaadha. Waan barbaachisu ammoo qeerroon mucaan ati bira jirtuu fi maakiin waliin mari'atanii ummatatti gadaa baasanii ummanni ammoo karaa barbaachisuun si waliin dhaabatuuf qophiidha. Kanaaf amma booda ka darbee jira. Ilmi namaa kamiyyuu qormaata kamuu keessa ni darba. Siigalee atis akkuma ilma namaa kamuu qormaatamte qormaanni siif jecha qofa kophatti uumamu hin jiru. Homa namni kamuu qormaatamu homa dhalli shamara Oromoo kamuu keessa dabarte homa namni biyya Arabaa keessa darbu keessa dabarte as keessa. Maasha Allah ati haganayyuu miidiyaa qabdaaf dhageessii qabdaaf ummanni illee si dhagahee si wajjin dhaabata. Miskiina meeqatu jira ka yoona sagalee hin qabne ka haga kan kee miidiyaa irratti qilxifinnaa hin qabne ka rakkoo ofiitu gabbaafattee himatu sodaattu hedduutu jira. Jara sana laaluu qabda. Atarra waa hunda keessa dabartee dhara Oromoo bira mana ilma Oromoo mana intala Oromoo mana nama keetii jirta. Kanaafiyyuu kana booda kan darbee jira. Ka dura darbeef nullee si dhiphisuu keetiif waa'ee kan kee irra wal dhabnee si furmaata godhuu dhabuu keenyaaf akka hawaasaatitti dhiifama siin jenna. Atis kana booda ammoo tasgabbaahii sammuu nagahaatiin taa'ii waan godhamuu qabu ammoo guyyoota muraasa eega ati boqattee miidiyaa kanarraa illee xiqqoo galalleetteen booda maakii fi qeerroo waliin mari'atanii akkaataa fuuldura kan keetiitii fi waan godhamuu qabu irratti waan akkanaa mari'anne murteessine karaa kanaan mucayyoo tana bira dhaabbadhaa jedhanii uummatatti gadaa baasanii uummanni ammoo si wajjin dhaabatuuf qophiidha. Kanaafiyyuu nu'uu uummanni Oromoo bal'aan du'arraa si baraaruudhaaf uf cinqaa turan halkan lama sadii wanta ati duutuuf maali? Kaleessa mana ormaa sana keessatti hunduun har'a nama kee bira geettee qaama kee bira geettee obboleeyyan kee bira geettee wanti ati duutuuf hin jiru. Siigalee hawaasni kun si baraaruudhaaf. Kanaaf waan tokkollee sitti hin dhaga'aminni tasgabbaahii siin jedha. Guyyaa murteessanitti ammoo hawaasni si waliin jira abshirii. Agarsiifatti dhagmooyyuu sammuu kee tasgabbeessii firii taa'e. Hirriba kan kee gahaa rafi. Shaaworii kan kee seeraan gali. Nyaata kan kee seeraan nyaadhu. Waan barbaaddu kamiyyuu hin sodaatini jara gaafadhu jarri sii godhani siin jedha. Galatoome bakka kanumaan. Aboo qottu bakka amma firraa baate. Ayyee Lakkoofsa biyya siitiin ergaayaa keessan.
yaada tokko dabalaa. Carraa kiyya nama hedduu fudhate masa keessa seenee ukkamame. Yaada fixxaniyyuu ani waan haareen ani dubbadhu hin jiru. Jalqaba isimatti dubbachuu barbaade waan yaada kiyya. Gabaabumatti waan nan jechuu barbaade. Mucayyoon tun hedduu galaana nyaattan akka nama tokkootti. Namni hedduu leentu dadhabeera. Yoon Oromoon si gatte illee nu amma Maariqoos iluu taane qaamaati ilaaltuuf sabu. Nama muraasaa nu siibinna waan ta'eef san akkasitti abdadhu jedhaan jedhee ture isinuu fixxanii. Oromoon guutuu nu siibira jira. Garuu yoo akka carraa ajandaa tiktookii kun kalaafullee taate sani waadaa siisenna jechuun ni barbaadees hin akkasii. Ka itti aanu yaanni lammataan doktoratti as deebisuu barbaade. Guyyaan torbaanii sun yoo fagaate laalleetuma walii gallee guyyaa tokko yoo itti qabne ammoo kaan gaariin ta'uu jechuu barbaada. Ka dabalataa ammoo uummata as jala jiru kanaa fi nama hundaafuu waan danda'amu barbaade dhimma gargaarsa isiitiif dhimma isii dabalate kana booda manuma maakiititti osoo xumurame namni biraa mana banee egaa dubbachuu osoo baate waan jedhu uummata dhaamuun barbaade. Yaani fi gabaabumatti qabxii sadiin kana ulfaadhaa galatoota gurguddaa keessatti. Hayyee bakaanis amma fataa jechuu barbaada guys. Maki himbaata. Maali dhaggeeffadhu mee bicusii wayii. Hayyee lubbuu. Dubbadhu. Obboleettii tiyya qaali anaa jettee wanta tinteen hin jiru gidduu kana gaafa dheengaddaatti illee kaasee Oromoo irraallee haftee dhiifama guddaa ishii wallaa dhiifama guddaa lubbuu koo hambisuu illee wanta Bareedu abshiru maara mana koo dhuftee mana koo kottottee biiftuu walitti nu fiddee walillee beenu giftii tiyya saniif iyyuu biiftuu walidhaa walitti nu araarsuu irratti wal bare dhiifama guddaa ishii yoo qarratti nutti itteeraatti Oromoo irra oolanii. No lubbuuti abshira. Makiin sitti naartuunis. Makiin sitti naartu. Rakkoon qabu. Quuftuu namoonni baay'een yaada si kaa'aniiru gorsas si gorsaniiru gorsa baay'ee dabaluun barbaadu. Ani wanta siin jedhu ammatti kan si bira jiru qeerroodha. Obboleessi kee abbaan kee akka maatii hundaatti namnis cina jiru isa waan ta'eef tokko wantanni akkas ta'e fayyaa keetiif sammuu keetiif kanatu gaariidha kanatu hamaadha waan inni siin jedhu dhaga'i. Oromoon asirra jiru hundiyyuu ijoollee si beekan kan hin beeknes imaanaa isatti kennataniiru amaanaa dhalaniiru. Gama hundaan situ tiriit gochuu qaba jedhaniiru waan ta'eedhaaf isaaf abboomami. Akka mana keetitti firiidamiidhaan jiraadhu. Abboomami gaafan jedhu gabroomii miti. Firiidamiidhaan akka mana keetitti jiraachuu dandeessaa wanta barbaaddu isa gaafadhu rakkoon qabu. Kan biraan